tutti murteeffatanii saarra qoy al tokko deeqaa tokko naa kennaati sittan deebi'a saarra obboleettii koo waan asii ta'een dubbadhuan dhaggeeffadhaa waan asii ta'een dubbadhuan biyya agaltuu jedhamee edda ummata murteesse ati gatii bucuu taateef gatii sabiyyii taateef ummanni Oromoo hiree sirratti murteessee muree murteessuu kan qabu jalqaba abbaa keetii ittaaneen uummata Oromooti. Haati kee amaanaa anatti kennite jechuun gatii sagalee uummata Oromoo ta'eef sittis anattis kennite. Anatti kennite jechuun Oromootti kennite jechuudha. Ummanni galchinee waan isin barbaaddu godhaaf jedhe deebii kee kenniifi sana booddee abbaa keetti walee mudhageessa. Ani karooraaf hin dhufee sababii deemuutiif hin dhufee ammas immoo asitti an karoora kootiif hin jiraataara deebi'ee aniyyuu gaddan dhufe maaf biyya galuu naa murteessan dudubba koo. Galatoomi. Abbaatan immoo isin wala dhaggeeffadha. Tole tokkummaan akka dhufuun barbaada nama tokko buusii mube. Abbaatan dawalee ka'a. Mube Raanis abbaatan dawalanii. La. Mube dhaabni meel tokko ifan. Raanuu kennaa gadi buuna jira keenya. Abbaatan dawaluu siin dawaluu tani ala nambo. Lakki waan barbaade nu ibsika waan abbaan dawalaa. Abbaadani. Mubarak mucaan di sini mate kana sabbaan barbaachisu dhisi mucaan daawun barbaada jettee Abbaan maal barbaadde? Abbaan maal beektaa? Abbamo kufa amiyeen koy abdi waan benna saabe amiyeen da mana sharafu dubiti assalamu alaikum السلام ورحمة الله وبركاته. أكم جبت نقالا أنا مباركي فيلا جدو نقال الحمد لله إنني أبا إنو تسين عبدو أبا جماعتي عبدو أبا جماعة عبدو أبا إنو أبا سارة أبا سارة سارة كيسن إنو تي أمانا كين نتاني إسني تيجنني أمانا كيسن أمو إيسا سيني فتاو إسني ما براتاو abdii geetaachoo warra gastireerta waan gaafatte qabdu abbaa isa dhumaati waan gaafatte qabdu hin qabnu cufi abshiraa galatooma mucaa keessan isinii haasoftee beetti ergaa amana koo dhuftee kayroo dhuftee isinii daboltee beetti mucaan keessan waliin mari'annee waliin dubbannee birrii shaaftemmoo lafuu irratti ijaarree suuqiirumoo itti bannee waan jedhu kana murteessinee kaanee ergan haadha qabarsiisee gara jimmaatti deebi'ee mucaanii just murteen ishee kan biraa ta'e sii galee anni yeroo sanatti rakkoodhaan nan jedhee innooti rabbiin erga haadha harkaa fudhate kun immoo erga kana mijeessuu danda'e mubee wajjin mari'annee immoo uummanni gargaaruu barbaade mara ana takka aawuntii banee tokko cobsiisee maallaqa isa kaanii immoo gara sanatti akka galu duddu waadaa galtan waadaa keessan guuttadhaa jedhee viidiyoo hojjedhee haqqii yookiin immoo hunduu gatii dadhabbii gootii just rabbirraan argata jedhee kanarraa kanaaf immoo suuqii amma kana yoo mijeessine mubeen nu wajjin jira ittis gargaaruu dandeenya jedhee amansiisee ka'ee ergasiin inni kun finfinnee geesse inni kun hin ta'u gaafa finfinnee dhuftu waa wayii mubee wajjin mari'adhee akkaataa itti wanti ta'e gargaarsicha murteessee deebi'aadha erga achi geesse alasiin yaada kana jijjiirtu ana akka rakkootti waan natti mul'ate maaliin godhe bakka adii seetanii waan akka obboleessaatti siin mallee amma jettuu jiraate waliin mari'anna jedheen keessaa bahe fakkeenyaaf rakkoo qabdiin nan jedhee kara biraatti aan irsaanii gochuun qabdu an sii firiyyaadha isii caalaa sii firiyyaadha isiidhaaf immoo akka obboleetti akiraa tokkootti jechuudha wajjiniini an waan hin godhe hin beektisiin waan an aarsaa gaffale hin beektisiin rakkoon qabu kana godheera jechuuf miti walumaa galatti haasaa uummataa laaltamoo anasa obboleessa kan kee dhageessa salaamu alaikum fiteeraan. Thank you. Galatoo mulfadhu ummata keenya kabajamoo yaada kennachuu galtanii yaada keessanii kennattu mucaanii walumaa galatti akka gaarii jirti bareeda jirti dhokachuu hin danda'u ukkaanfamuu hin danda'u dhugaa kootu dhokotaadhaa dhokotu isiin naganaa fataatu malee isiin bashannantee jiraattu malee an asirratti haa liqeeffataa saarraa gaafsata qabuu bulte jira gaafsata uffata dhabdi sagalee ol kaasika namni isatti mataaraabtu kan hin beeku gaafti siina qabuu bulte hin jiru gaafti siin kaffaamte hin jiru. Ana asirratti waan tokko waan jedhuun qaba gaafii wayii jechuudha dhiifamaa wajjiniin. Amma namoonni asirratti haasaa jiran kun hundi isaanii warri mana banatanii isaanii haasaran hundi guyyaa gaafa saarraan mubaarikii wajjin kaayiroo dhaqxirraa jalqabee mee namni tokko namni dawwalee hanga hadhaatti saaraa hordofaa tureen anaa jedhee asaba uumeme. Hadha gaafa ajandaan fidamee waliin ajandaa kana qopheessee as bahanii kana haasa'uu otoo hin taane mee eenyu duuka bu'ee mucaa sana gaafataa ture amma hadha.
meeminatti maamiti. Okay, mubeen mucaa tokko dhiisee Oromoo guutuu bakka bu'ee dubbachuu danda'a, dubbataas jira, hojjetaas jira waan ta'eef namni Oromoo hunda bakka bu'uudhaaf iyyatti kenname amma deebi'amee gatiitti duudhameef immoo namnicha deemee gaafatee qoratee baree ka'eeyyuu waan tokko qabatee as ba'uu qaba. Gaafa sana kana godhee gaafatan ansiif jedhaan jiru amma Sharafuddin la dhaggeeffadhu jechuudha. Rakkoon qabu. Just annamba Yusra na dhaggeeffadha annamba mubeen anamma kana ansiif jedhaan jiru hanga nama tokko sarraatiin bilbiluwan sarraanii dubartii tokko sarraanii biyya Kaayiroo keessatti keessummaadha. Sarraanii hojii sana hojjechuu waan baay'ee mataa ishee jira mana sana keessa. Kanaaf mubaarikooni no mubeedha bakka nuti kan hordofaa jirru eenyuun hordofaarra mubee wajjin guyyaa guyyaatti. Marga mubee ta'e hadda mucaan irra Asa gabaabaa eebeeraan. Kaayiroo keessa waa Oromoon qofan taane mucaan aasaati. Fuudhaa Oromoo biraa kaaka. Kanaafuu an dudubba kee gaafadheera mubee dudubba kan kee guyyaa baay'ee saarraa guyyaa baay'ee gaafadheera guyyaa baay'ee jechuudha isii garuu si biraa bahuu hin barbaaddu baay'ee wayii. Mubee akka gootu Yusra mootii godha akka gootu mubee. Arrabni nama dura duuti haqni illee gaariidha akka dubbachuuni haadha keenya wajjiniin dhugaa dubbannaa. Deemeera aarsaa falteetta. Dadhabdeetta dhaggeeffadhu deemeeraan bakka aarsaa kaffalteetta dadhabdeetta garuu immoo waan amma komiisa irratti ka'e irratti murtee amma akka murtaa'uuf namni akka dhaga'u uffanoo ol bahee dubbadhe malee marii kana keessaaniin siin bilbila waan amma siin jedhe kanaan garuu namni si komataa arguni kanallee dhagayaati toleetti akka sirraa dhaabbatu waan hin barbaadeef akka nama tokkotti sirraa mucaadhaallee waan ta'udha jedhee waan hin yaadeef amma ati aarsaa kaffaltee gatii dadhabdeef galatuumi finfinneetti hospitaala keessa wajjin bulaa turte. Wajjin dadhabaa turte, wajjin arraffamaa turte, ofii keetii dhukkubsataalee biyya biraa teessee kan dadhabaa kan iyyafataa ture amma reeffa ga'u siidha. An garuu akka kan kee balleessuu hin barbaadu garuu komii kee kanaaf mucaa kana akkamittiyyi mucaan kun uummanni kun akka inni barbaade ta'uu danda'a. Amaanaan uummata hunda harka jira waan ta'eef. Salaamu alaikum wa rahmatullahi. Kana bobaaraktu. Wayi masdar embu'ee muhit godhatee haa taa'u carraa tartaraa haasofna hundi keenya iyyuu. Yaada masdar irratti mubaarak isin nama walitti dhiyaatudha. Sijjammar jalqaba siidha waliin turiyan. Abbaan barbaadde deemtee suuraa kee fayyadamtee suuraa mucayyoo fayyadamtee maallaqa haadha isiitii yookiin immoo gargaarsa goote jibbaa keetiif waan feeteef goote deebiin kennuu hin qabdu siin jedhan situ deebii kennee tokko isa kana akkatiin xumurraa. Lammaffaa immoo mucayyoon gaafa mubaarak akka feestaalii yookiin immoo akka shamizii ofii akka kaneteeraa ofii ofitti fannisee deemu eessa jirtan isin waa'ee masxar dhiisaa masxariinii fi mubaarak wajjin maal akka godhaa jiran wal beekan jirre barbaadu masxariitti dawwale mubaarakiin fidi mucayyoo ijoollee biyya kootiiti fidi naa ergi tikkeetti murii jedhee tikkeetti online irratti murii ofitti fudhachuu danda'a warra miidiyaa warra asirra iyyaaruuf warra fakkeenyaaf mubaarakiin gaafii gaafatti amma fakkeenyaaf mucaan tokko mana tokkummaa maal jettan sana achi teessee mubaarak birrii haati keenya hin gargaaramne birrii sana eessa keessee yeroo inni biisitiin fida ati birrii mee kaffalti birrii sana birrii itti baafte sana fidi yeroo inni jedhu deebiin qabdu. Nama akkanaatiif galata kan kee galata yookiin immoo haadha keenya bira dhaabbatte mana absitaalaa jechuun xiraadha. Xiraa keessa dhaabbattee wajjin cinqamaa mucayyoos immoo akka obboleettii keessi bira dhaabbataa turte eenyuuf deebiftaati. Gastii abbaa argitee galteeti. Eenyu jirri? Namni dhufee deebisa jira. Namni ati riisitii gaafatte. Namni dhufee kunoo qabna namni siin jedhe jira. Eenyu jirri ati kan deebiftu mubaarak. Maasaa 24 si wajjin rakkanan kun. Mastar si bira jira. Mucayyoo yoo ta'e akka ijoollee biyyaatti yoo barbaanne maallaqa waliin buufne yoo mucayyoon naataan jiru manni mubaarak yoo jette mucayyoo tikkeetti muree biyyatti galchina yoo fudhachuu barbaaddan. Eenyuun immoo bakka bu'ee dhufee fudhata. Hin qabdanii nama akka mubaarak hin qabdanii miidiyaadhuma kanarraa. Inni sin achi gortanii mucaa kana reeffasaa akka waan ofii murtee waa birrii wayii harka keessaniitiin isin qayyoo achi deemte nyaattan. Haadha hin qabdanuu isin. Haatisii immoo qabirii keessa jiran ammallee iyyuu waggaa hin geenye. Maal jettanii achi deemtanii nyaattan. Wallaahi ummanni miidiyaa kun irraa mubaarak waan siin jedhaan. Masxarii wajjin haasa'i. Warra si fakkaatuuf deebis biraazar.
ati nama si madaalu alama fakkeenyaaf anumti waan beenne kun nama madaalu malee wallahi billahi abbaan barbaade afaan bantee dhiifte wallahi deebiin deebisu rakkoon ati qabdu maanni beekna Mubaarak abbaan barbaade mana banee Mubaarakin sheer godhaa nuuf fidaa Mubaarakin wajjin haasofnaa Mubaarak birrii nama nyaatee Mubaarak as gala fiigaaratta bakka kun si faarse kun sitti fayyadamuu malee yookiin immoo dhugaa keebsuufi miti ati immoo jettuu haadha keenya kana bira jettu tikkeettii murattee biyya galtee bira dhaabbattee absitaara keessa dhattee cinqamtee armatti qabattee ofitti qabattee bira dhaabbataa turte buchii wanti argite asirra deemtee maqaa jimmaa barreeffattee maqaa arsii barreeffattee abantu mare maal nu diyyisiisu qoyi tokkummaa naa dabalee naanni wal kabajnaa wal jaallannaa dhaqee silaa bisi kan xumuraa ta'etti mee ba'ee inni kun rakkoon qabu waa'ee dhaquu kooti rakkoon qabu amma wanni godhamuu qabu warri adda gadi ba'ee iyyaa jiru kaleessan jiru akkuma tuwatte amma immoo maal feetan bakka biraanuu kadhattottanii mucaan tole jetti baltanii ture isin murteessitaniitu biyya nu bagaltottani Mubaarak mucaan tole jettiin Mubaarak qoy ati garuu rabbiin hin sodaattamoo namaaf jettee mucaa kana ofitti fuute moo qoy namaaf jettee ofitti fuute moo rabbii isa si qalliqeef jecha yookiin akka ilmoo keessitti ilaaltee ofitti fuuteet qoy abbaan sadarkaa koon of beeka waan ta'eef sadarkaa koon of beeka akka Mubaarakiin dubbadhee walii galuun beeka sadarkaa koon beekan okay gara yaada kiyyaattan darbaa gara yaada kiyyaattan darba carraadhaan tokkummaa siifan kenna garuu nambaa hojiirra jira sagalee namaa dhageessan malee carraa hojiirra jira mucaas keessa jirtu warra gaafa dhukkufatu injirretu dubbate waan jettu kaaftee nama maallaqa walitti sassaabee ana mucaas keessa jirtu hin jedhin maqaa koo sargaar ta'an kan jedhe siif hin jenne garuu immoo eeyyee mucaan kun erga kaa yeroo deemte namni guyyaa gaafa siin deemte jalqabee akkamitti jirta eessa jirta shaara ambiyaans guyyaarraa tuun dawwaliin dudduba Mubaarak kun dawwalaaf hin ture garuu namni gaafate akkamitti jirta eebee ku jira waa'ee mucaa kana hadhamma mucaa kanarraa kanatti haasa'u keessan kun mucaa kanaaf amma miidhaan moo qaba faayidaan moo hin qaba ammoo nama miira namaa eeguu noo hin waliin ajandaa kana fidee dhufeedha isin asii fasii fudhattanii wal loluun moo qabdanii yaa jedheera angaruu eekelee addan baasnaan ajandaa kana kan gadi kaase si'ii miti baay'isawee kan jalqaba ka'ee si'ii miti kaleessa gaddaa saamaa ture deebiin kan irratti deebisaa waa biraan jennu mucaa kana hin jedhin mucaa kana maal jettama maqaa koo argaa hin jirtu yaa galatoom kun hojii keenya si galee tarii si aaraa ta'uu danda'a malee gaafachuu Mubaarakiin dawwalee waame bara Mubaarakiin baramma itti dawwalee itti naasa'uu nama danda'u bara anan rabsaa miti bara gaafa nama waamu kottu nyaatte akkas jedhee mataa gad deebisee nama rabsee miti kanan fammase kanan beekamus hojii koos miti sinii galee kottu akkas goote miti seeraaf ulaagaa eeggadheen gaafadha anan mallee